bagana gan nurufta bagana gan nuftan bagana gan ufta
Chakaleke, agove, matkala moti ayana, agove, matkala moti ayana, agove, matkala moti wallala, agove, poti on jabse dikirti, agove, poti on jabse dikirti, agove, dua nolan dua giddi, agove, matkala moti ayana, agove. Matkala maltu allala, agove, gobileo, agove, gove, jabse dikirti, agove, duresa enyu wallala, agove, duresa go, agove, matkala moti ayana, agove, duresa go, agove, duresa enyu wallala, agove, ngo chala fo, agove, ngo chala fo. Malo suta tabanna, be adar gokiya ballo, be maskala moti nayana, be gudicha ko sitinana, be go bengo chagalafo, be go benge chalafo, be go benge chalafo. Baganagan nurufta, baganagan nuftan, baganagan nuftan. Biyya keenya biyya nagaa haa godhu. Oromiyaa nagaa nuuf haa godhu. Itoophiyaa nagaa haa godhu. Kan baanee galle hundi fayyaadhaan haa jiraatu. Walii galtee nuuf haa kennu. Keessummaa akkanatti nu simatanii Waaqayyo fayyaa isaanii haa kennu. Bareennee dhufne Waaqayyo bareedina isaanii haa kennu. Waaqayyo beekadha hunda of harkaa qaba dabalee haa kennuuf. Jalala waliin haaken kino Oromoon huma ganama safu ganama oda ganama deebise ammarree onni teenya kan ganama nu haa deebit Oromoon odan bula onni teenya kan ganama nu haa deebit Oromoo safu qaba safuun teenya kan ganama nu haa deebit ammalkaan nu haa lallaw antullu nu haa lallaw andirree nu haa dhagaw waayni gadaa shananii nu haa dhagaw ammarcuma shananii nu haa dhagaw kana langee shananii nu haa dhagaw waayni utubaa shananii nu haa dhagaw waayni utubaa shananii nu haa dhagaw waayni odaa nabee nu haa dhagaw asbarin biyyeekkaa nu haa dhagaw asbarin biya galan nu haa dhagaw qeerroo kana nu haa bulchu xalaanni keechan gadaa jedhe xalaata nurraa cabsitanii xalaanni keechan isinirraa haa cafu. Abbabu hordofaa hundee maakoo kallachaan jedhama. Sabboontuu intala Oromooti dhalattuu asiiti. Biyyuma kana keessatti dhaladhe. Biitti kun durii eekkaa boolee jedhamee yaamama. Ammas booleedha booluma keessa jirran. Ayyaantuudhaan ayyaantummaan kiyya daa'ummaadhaan dhaladhee daa'ummaa kiyyaan waggaa 7tti kan naraase. Aadaan kun duruma jira. Oduu hin dhalatiniin odabbaan keenya dhalatiin dur jira.
Amma aadaan kun ittuma fufee jidduudhaan nu jalaa cabe. Aadaan cabe sun immoo Waaqayyo uumaan kun natu uume maa caba jedhee nuu kaasee ijoolleen goobeetirree dhuftee natti irreeffatte. Ammaa muti kan jammarame. Uumaa dur keessa jira. Akaakayyuu keenya fakaakilee keenya seera ganamaati waan ta'eef waan duubatti nu deebisu waan anarree na sodaachisu hin qabu jechuudha. Sinas simadhaa sinan jaaladha. Kanuma caalaa kan baranaa kana caalaa itti fufaa afaan walii beekaa tokkummaa keechaan cimsaa uumaan kun kan ganamaati har'aa muti kan jammarame uumaa ganamaa kanaa nuu deebisuu keechaniif sanan galateeffadha waan irree sin galateeffata uumaan badde deebi'uuni baay'ee nama gammachiisa dhaamsa boruutitti tokko taatanii akka borutti ceetan kanan isinii dhaamuwa. Ijoollee waliiti yaadareeko birraadhaka masqalaan sirbaa yaadareeko birraadhaka maaltuuna jibbaa yaadareeko birraadhaka eebookee mayya bookee lafa dhiitti mayya bookee bishaan baasi mayya bookee diina diibi mayya bookee Biya basi, maya boke ndamma, gore ndarba, maskala birra, waluma anjirra, maskala bari, askara gali, maskala, Abdraman Abde. Duri yoggaa dargaggummaa keenya goobee yoggaa deemne nu ari'anii goobee iggiin dhowwee kan dukkana deemu hattuudha jedhanii nu ari'anii bakka meeqa dhaqnee nu ari'anii mataa kiyyaan narra ga'e dhuguma immoo amma gizeen tashaashaalee waan galannaa ga'u amma immoo mangistii ammaa kana waan nu jiraachisu aadaan keenya sila deebi'ee das nu jedhee ijoolleen keenya das jetteet aadaa keenya kan dur deebiftee uffata aadaa uffatanii dhufanii das nu jedhee baxaami ammas immoo waan akkumatti nu jiraachisu Itoophiyaa waan xilaata ishii achumatti irraa dhoowwu. Nallee baay'ee das na jedhe goobeen badee jira gizee keenya goobeen hin jira sirriitti kan kun nu deebi'e aadaan keenya kan deebi'e baay'eetti das na jedha
ammallee immoo dubartillee nu deebitee qunniin nu darbame sirriitti dasna jedha. Waa baay'ee dasna jedha. Waa'in ammallee immoo oggaadhaan isin haa ga'u akkanumatti miidhagsee oggaa irraa walitti nu haa deebisu. baga nagaan naa dhuftan. Baga nagaan naa dhuftan. Aadaan Oromoo baga seeratti naa dhufu. Anillee warra hayyuuti, warra foolleeti, warri kiyyaa, warra dhugaati. Dirree warra kootii kanarree qabadhee tan horee nama 10 hore. Amma immoo eega dhiigira kecha dirree warra kootii an qabate ana abbaa manaa kiyyaa wajjin eega kana dhiiraa jaynaa kecha na galchitani. Anis immoo dasi kechanii oolaa sinii dhiyeeche. Maaddi xinnaan guddaadha. Safaa gafaa nurraa dhiibu. Mangistiin algaarra nu haa bulu. Ayyaantuun immoo madabarra haa bultu. Qeesiin dabiliirra haa bultu. Immoo nurree horeen mangistii kun mangistii jala nu haa bulu. Akka dammaa wal nu arraabbachiisu. Nama tokko sin haa gootu.
Amara Oromoon jedhina Dabuubin jedhina afaan tokkoon bula afaan tokkoon dhiichisa afaan tokkoon dubbadha waliin ceekina kan argattan afaan takka takka godha ishii barakaa keechan irreecha tana nama kumaa oduu kennitanii nama kuma hiika ijoollee ta'u.
dadarari ababo ababo bro yo dadarari ababo ababo bro romra zirba dadarari ababo ababo bro yo dadarari ababo ababo bro ganir mesuma dadarari ababo ababo bro yo dadarari ababo ababo bro rana shetuma dadarari ababo ababo bro yo dadarari ababo ababo bro majagi gannof khalle baga birra wala garre baga birra wala gar resiketi abirra bare wal birra jirra barana wal birra jirra tiro wal birra jirra jani male malkan nu hadage rabbi nu hadage azbari nu hadage dirre kadanna dirre nu hadage malka kadanna malkan nu hadage azbari kadanna azbari nu hadage waqayyo ya rabbi ya waqi ya rabbi ammalle sikadanna atin hudagay ammalle sikadanna atin hudagay waqayyo wa tare kana walabbe kana ijolle tan humna kejan andentan gada kenya maga hafe kufe hafa gada kenya mali fakkatta gadana boti kenya kandur antinti dan dalate ma fayyadani dem ammalle gutu sini hagod ammalle gutu sini hagod ammalle waqayyo tilata kejan ibiddan sin rahagu tilata kenya tilata oromo dibe amalle wayna dib amalle ya rab amaz moya wayni biya kana biya naganu hagod biya naganu hagod hamanu rahaqab annu dibdu nu rahaqab annu dibu nu rahaqab oromo kan dibu nu rahaqab amalle bid kum biya nagato mangisin alga rahabul nulle jalatti nu habul gadaan quufaa gabbi aadaa keenya akkatti babal'istanii guddisuu fi ammarri waa'in addaan nu baasin Oromoo tokko haa godhu tokkummaa keenya nu haa cimsu waa'in addaan nu baasin nu jabaa gadaan quufaa gabbi har'a akkasitti agarsiisuun keenya akkasitti adeema ba'aa godhee nu argisiisuun keenya waan Oromoo akkamatti abarsiisu waaqayyoon malkaa keenya waaqayyoon baga nuu deebise an durbade sana waaqayyoon baga nuu deebise abdaarii bade waaqayyoon baga nuu deebise jireenyi keenya akkatti taafufu isinillee waaqayyoon nagaan sin baasee nagaan sin agal baga kana qabdaniyyuu beeksistanii nama beeksisuun keessa nu shaggaadha agarsiisuun keessa nu shaggaadha waaqayyoon akkanumatti isa dhufuttis gara fuulduraattis dhalataa biraas sinaa beeksisu waaqayyoon sinaa jiraachisu nagaan galaa nagaan sinaa galchu dasne oromoon ogaarra ka'ee akkanatti das nama jedhee oromoon gadaan isaa ka'ee malkaan irreeffanne asbaarii teenya irreeffanne asbaarii keenya bullu kun bataam das namadha ammallee ijoollee too sinaa bulchu ammallee jiraadha ammallee sinaa jiraachisu waaqayyo xilaata keechan sinirra haadhiif ammallee sinaa jiraachisu maaliif sitti fakkaate amma ani dhiyeechee hoolaa kunoo hoolaas bitee isinii dhiyeechee birris 20,000 isiniif hanqin dhiyeeche anis akkasuma abbuma faana deemanii anas baay'ee das na jedhee hoolas ni dhiyeechee hundaas ni dhiyeechee anis birrii 20,000 isiniif kenne yaw ka kanarra hoolaa asumatti qalanneetu walumatti nyaachatu waliin shubbisna kuno amanaga yudo amanaga malin dubbata kuno demana dubbata kuno aga dubbata kuno gaba ubbata kuno gaba ubbata kuno esuma jirti kuno angara jirti kuno angara jirti Ada bareeda
Puma baay'ee ammaan Waaqayyo galanni ka isaa ga'u Rabbi Waaqayyo gadaan Oromoodha ka'ee ana baay'ee danda'een gadda kanan dhaga'ee waa'ee tokko dhageenyan alamii kana keessa indoom waggaan laalu ani waan baay'ee mirgi keenya mirgi Oromoo erga deebi'e ijoolleen teenya erga waan baay'ee da'uuna barbaachisa siriidha. Kuniin xiqqaate alamiin kuniin xiqqaate alamii kana caalu alamiin keenya deebi'e baay'isee waanan ida'ee waanan guddisu natti fakkaate ammalleen gadaan keenya kun shaggaatti deebi'aa jira jiraachaa jirtanii mirga baanee dhugaa baanee malkaa arginee asbaarii arginee kuni akkamitti baay'ee baxaam idasna jedheetan kalee dhagee horii kana bitee kana hunda qopheessee eeguun kiyya ijoolleen tuni alamii keessa dasne ani kanarra Muhammad dasna jedhee indoom nan idaa malee waan kannas gadaan keenya sakka nurraa gadi kubne ammallee mirga keenya eeggachaa jirra mirga keenya ammallee sin ejjina ejjetu Waaqayyo. Rabbi nu haa qarqaaru mirgi Oromoodhaa nu haa qarqaaru gadaan Oromoo nu haa qarqaaru ammas malkaan dakkee deemnee kadhannutti malkaan nu haa dhaga'u kan kana eegeenye goobee geettan kana malkaa Arsad malkaa Addis Ababaadhaa malkaa Finfinneedhaa amma mooyaa kana godhannee kana honganneeftaan malkaa Finfinnee dhaqnaa malkaa Finfinnee soo kadhanne gadaanoo malkaa Arsad deemnaa kana hundaanuu nu haa ga'u. Isiniin haa ga'u Rabbi isiniin haa ga'u kana hundaa isiniin haa ga'u jabaadhaa gadaan Oromoodhaa mirgi Oromoodhaa ol ka'uun isaa dasna jedheetanii har'a kana dasna jedhee kanan kenne kun ganaa kanarra dasna jedhee jira ida'ee odun kenne dasna jedheen gadaan keenya kun ka'uun isaa baxaami dasna jedhee ijoollee toonaa bulaa abbooti kun jabaan bulaa gadaan keenya gadaan kan Oromooti Oromoonaa guddaa kanaanan dabarsu lamii kuraatis nu haa jiraatu. Ammalleen isaan irraanii fiin nu haa ba'u ammalleen isaan haa jiraatu.